Ka maratee taa'ee oduu qofa ofu, haasaa qofa ofu sima. Ofirraa mulqii ka'ii uffata gaflaa kana hojjedhu, seenaa in dandeessa waan ta'eef. يقول النبي صلى الله عليه وسلم فيما روى عن ربه، رسول ربي عليه الصلاة والسلام رب الرأوديسني حديث القدس كيست مال جدا ربي أكنا جدا جدا رسول ربي: أنا عند ظن عبدي بي فليظن بي ما شاء، إن خيرا فخير وإن شرا فشر. جدا جدا ربي جل جلاله: أنا bakka gabrichi kan koo na kaa'ate, bakka gabrichi kan koo naan hamile jira. Yoo inni khayrii natti niyyate, khayrii masan, yoo inni hamtu niyyate, hamtuma san isaan gaha jedha Rabbi. Akka huccuutitti mana teettee ofitti hin mattarii, yaada dheeressi of jala achi dheeressi, tabba laale, gaara keessa ol laale. Namni miilli isaa lafa keessa jiru, mataan isaa samii torbanii ol jiru nama muraasa addunyaa tana gubbatti. Warra daabbumaaf buddeenaan rakkate, warra oduumaa fi ganda keessa deemu, homa xixiqqoo dalagu, kitaaba dubbisuun hin jiru, sa'aatii qusachuun hin jiru, waa barachuun hin jiru, karoora wahii waggaa har'aa akkas ta'uu qaba, waggaa 10 har'aa akkas ta'uu qaba jedhee lafa kaa'ate tokko hin qabu. Akkuma bubbeen pestaal ariitu kana jiruun isa ariiti. Tokko hin jiru duniyaa tana gubba jiruun deemuu hin danda'u. لذلك nama guddaa ta'e hin dandeetta. Waan feete Rabbi irra kaahadhu, ka galmaan si gahu isa. Ati asii sababuma gaggeessi, fiixa kasii ba'su haqiiqaan الله جل في علاه، الله جل في علاه. Salaaxuddiin Alayyuubii gaaf inni duniyaa irraa deemu uffata isaa hargufan jedha seenaan. Uffata isaa hargufanii, awwaara achirraa bahe walitti qabanii, bishaan itti naqanii, dhoqqee akka bolokkettaatti hojjetamee lahdii keessatti tiraasii isaa godhan jedhan, qiyaamaa ragaa haa bahuuf Salaahuddin Alayyuubii رحمة الله عليه. لذلك waan gaarii yaannan bakka gaarii geetta, waan hamtuu yaannan bakkuma hamtuu deemta. Iddoon ati har'a jirtu iddoo kaleessa yaadde, iddoon bor ati jirtullee iddoo har'a yaaddu. Waan xiqqoo ofirra hin kaahini, carraa jirtu fayyadami, nama guddaa tahi. Du'uu keetuu addunyaan dhaga'uuf dura dhalachuu qabda. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. አንደኛ ደረጃ የክብር ስፖንሰር ሪታልና ሪታጅ ሆም።